kanarra dhaabbannee har'a guyyaa har'aa kana sirna gaa'elaa obboleessa keenya gammada amanteef obboleettii keenya Burtukaan Qananii raawwannaa fuula Waaqaa irratti amma mushurroonni gara waltajjiitti ol nu baasu. Waraabamaa jira harka keessanii. Amma fuula Waaqaa irratti amantootis hundumtuu warri teessanii jirtanis fuula Waaqaa irratti as nu dhaggeeffatu sirna geggeessina sababiitiif dhaggeeffatu sagalee Waaqayyoo iddoo lamnaan akka muudama waldaa kiristaanaa naadhaatti ani tiksee waldaa kanaa tiksee Yohaanis Abtaamuu guyyaa har'aatti obboleessa keenya gammada amanteef obboleettii keenya Burtukaan Qananii eebbisuudhaaf sirna kana fuula isaanii fuula Waaqaa irra dhaabbadheera. Waaqayyo Burtukaanii jedhee namni kophaa ta'uu gaarii miti. Kan isa gargaartu isa kan fakkaattu kan isa taa'atus hiriyaa namaa fi jedhe seera uumamaa boqonnaa 2:18. Egaa isaan lama miti tokko malee kanaafis Waaqayyo walitti kan fayyise namni gargar hin baasin jedha dubbiin sagalee Waaqayyoo wangeela Maatewos boqonnaa 19:6. Isin obboloota nana gaa'illi keessan dubbii Waaqayyoo irratti kan hundaa'eef kan qulqullaa'e ta'uu isaatti itti amantu deebistu si lamaan jechuudha. Itti qabaatus. Isin obboloota gaa'illi keessan dubbii Waaqayyoo irratti kan hundaa'eef kan qulqullaa'e ta'uu isaatti itti amantu jedha. Walitti qabaatu jedha. Lamantaa jedhama. Irra deebi'aa sagalee keessatti itti qabu. Gargaarsa Waaqayyoo jira. Obboleessi keenya gammada amanteef obboleettii keenya Burtukaan Qananii akka seera gaa'ilaa waldaa kiristaanaa kun qabduutti wal fuudhuudhaaf kan isaan dhowwu tokkollee irratti waan hin argamneef fuula Waaqayyoo fuula amantoota kana duratti guyyaa har'aa walitti isaan eebbisuudhaaf dhiyaatee. Ati obboleettii keenya gammada amantee si bukkee dhaabbataa kan jirtu obboleettii keenya Burtukaan Qananii haadha manaa seeraatiin godhattee yommuu fuutu akka seera gaa'ilaa Waaqayyoo yeroo qabaachuutti yeroo dhabuutti yeroo dhugubaatti yeroo fayyummaatti yeroo gammachuutti yeroo gaddatti bara jireenya kee hundumaatti ishee jaallachuudha isheefis of eeggachuudha isheerraa kan argattu ijoollee eeggannaadhaan isaan guddisuun akka abbaa manaa kiristaana tokkotti du'i amma gaafa gargar isin baasu ishee duwwaatiif amanantee wajjin jiraachuudhaaf kakuu hin galtaa fuula amantoota kanaaf fuula saba Waaqayyoo duratti ofitti qabu. Harka keenya walitti rukutu. Atis obboleettii keenya si bukkee dhaabataa kan jiru obboleessa keenya gammada amantee obboleessa keenya si bukkee dhaabataa kan jiru obboleessa keenya gammada amantee abbaa manaa seeraa kee godhattee
Yemmuu eeruutti akka sagalee waaqayyoo yeroo qabaachuutti yeroo dhabuutti yeroo dhukkubaa yeroo fayyummaatti yeroo gaddaa yeroo dhabiisaatti bara jireenya kee hundumaatti isa jaallachuudha isaafis of eeggachuudha isarraa kan argattu ijoollee kee kannaadhaan isaan guddisuuf akka haadha manaa kiristiyaana tokkootti du'i amma gaafa gargar isin baasuutti isa duwwaa amanamtee wajjin jiraachuudha fuula amantoota kanaa fuula waaqayyoo irratti amma waadaan seentaa. Eeshi harka keenya walitti dhufan. Nagaan isiniif nagaan isiniif nagaan lamaan keessaniif nagaan. Amma jarreen kun lamaan isaanii yeroo argitan isheenis ifa mataa ishee qabattee
innis ifa mataasaa qabatee karaa deemaa jiru jechuudha. Tokko miti jechuudha. Kanaaf amma gara tokkummaatti ibsaa kana fidanii lamaan isaanii kanatti qabsiisu itti butaa lamaan ol duukaa. Alto ko lagi pa na sernang fitingir na sutay da danara parin uftanis sutay da pagkakisa ka Kuya harap tokumaran gaya ke sarrawa juraf fula wakira karena batang oleh sikenya gamada kanani gamada amante oleh tikenya bertukang kanani fula wakira juraf makabat kanimat kana fura kol tokko ta'uu keessan mirkaneesseera. Harka keenya walitti Egaan obboloonni keenya kun gammada amantii obboleettii keenya burtukaan kananii akka seera waldaa kiristaanaa kun qabduutti gaa'ela isaanii mul'ata isaanii kennatanii deemanii waan raawwataniif waldaan kiristaanaa kana bakka bu'ee sartifikeetii ragaa gaa'ela isaanii raawwachuu isaanii nan kennaa fi harka keessan tokko qaba. Harka keenya walitti sifatau gaira kan abesi bano harna mojolle ke akka dubbi sagale ke titti wali galani demani kana fula ke duracci sunna gaira sani akkara watanif kana ya waqayo bulesa keenya gammada amanti buletti keenya burtukaan kanani fula ke duratti nda farsesiti kenna barrisani jireenyi isaanii gaa'elli isaanii maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin kan eebbifame haa ta'u. Iji garaa isaanii kan eebbifame haa ta'u. Karaa hundumaan kan milkaa'aa ta'an. Bara isaanii keessatti yaa gooftaa waldaa kiristaanaaf eebba kan ta'an fakkeenya gaarii ta'uu kan danda'an yaa Waaqayyo ollaa isaanii maatii isaanii firoottan isaaniif eebba ta'uu akka danda'an guyyaa har'aa ka'ee tokkummaa isaanii fuula keenyatti nan jabeessa. Yaada isaanii garaa isaanii adda gochuu kan barbaadu. Jawwee inni hamaan gaa'elachiin gammanne har'aa ka'ee maqaa gooftaa Yesuusiin dura isaanii kan waraaname haa ta'u. Karaa isaanii tolchee ta'e gaa'elli kun kan eebbifame haa ta'u. Barri jireenya isaanii kan eebbifame haa ta'u. Yaa Waaqayyo maqaa gooftaa Yesuusiin ati isaan dura bu'ee geggeessi. Asii ba'anii irree yeroo isaan deeman illee karaa isaanii dabarsee sitti kennati isaanii wajjin ta'e isa qulqulluu jiraataa ta'e itti nu jaallatte ilma kee gooftaa keenya Kiristoos Yesuus jette Ameen. Kaabadhaa. Fuula Waaqii irratti harka keessa mirgaa ol kaasa. Gooftaa iddoo kana kaanii yeroo isaan deeman konkolaataatti deeman hundumaatti ati wajjin ta'e. Geggeessaan kee biraana fi sitti laadhaa ati wajjin ta'e. Amma harka keessa mirgaa ol fudhadhaa eebba Waaqayyoo fudhadhaa. Waaqayyo isin haa eebbisu, isin haa eebbus. Waaqayyo fuula isaa gara keessanitti haa deebisu. Waaqayyo nagaa isaa isiniif haa kennu. Waaqayyo ayyaana isaa isiniif haa baay'isu. Maqaa Abbaatti, kan Ilmaatti, kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkoon Ameen. Yaa Abbaa keenya jedhee kennaa baarii isaa faarfattoonni isaaf kennan jira. Kadhata xumuraa xumurree isa boodaa kennanii fi isin qindeessan. Lama sadii yaa Abbaa keenya Waaqa bakka jiraattu maqaan kee qulqulluu mootummaan kee jaalalli kee Waaqa akkasuma lafa kan nu ga'uudhaan kee Waaqa yaa akka keessa nus gameetu qormaatti nuyi amaan nuyi mootummaan kee hundis galannis bara bara. Amen.
yeroo baay'ee jiru olaanaatti dadhabbii guddaadhaan faarfannaadhaan kenna faarfannaa qabaa. Kwaanii kana baay'ee dadhabaa baay'ee gumaachaa guyyaa dabalamee kaasee utuu dadhabiin ifin waajjira neekaa hojjetu waajjira biyyi isa godhuudha waajjira baay'ee isa ariifachiisudha. Kanatti dabalatee utuu keessaan dhufin ijoollummaa isaarraa kaasee waan qabatee kee amma ammaatti gurmuu isaa keessatti faarfannaadhaan kenna faarfannaatiin nu faarfachaa jira. Mee harka isa tokkotaatii amilee kennaafi. Kanaaf faarfattoonni garee isaanii si tokko kaa'anii dhaabadhaa. Galateeffadhaa waa'ee bilisaati galateeffadhaa gurmuu. Amma kennaa gurmuun kun qopheessee obboleessa keenya daawwitiin lamaan isaaniif hin kennaa fi harkaan amileedhaan. Abu
مالتتو قفتافي قلنتو بالصافي مالتتو قفتافي قلنتو بالصافي مسير لمان بقاكي سني هاي بفمو مني كيسني وياتي نرى هاي بفمتتي وفتاني يسوس الفاترتي كوفني بروت ديراتي من بفاكي ستنا صور باتي بدين كفايا تنقدين لكين فمجنا چيروتي رمي يادابو كنو الرقم مدين رونكي قتيرا جنا چلتكي قفتان سيف كنيرا سيف كنتا قفتاكو سيف كنتا سيف كنتا يسوسي سيف كنتا سيف غلطا موتيكو سيف غلطا يسوسي سيف غلطا سيف غلطا سيف غلطا سيف غلطا مالتتو قفتافي قلنتو بالصافي ساقوني ديرا كنتو مفاتا ساقوني دربا قفتا ويتسا ويان حراكوني كان قمجوتي قفتان الفاتي قاين الرتي ويان حراكوني كان قمجوتي نقاتل سيني كيسانيتي سيف غلطا قفتاكو سيف غلطا يسوسي سيف غلطا موتيكو سيف غلطا يسوسي سيف غلطا مسيرو لمان بقاكي سني هاي بفمو مني كيسني وياتي نرى هاي بفمتتي وفتاني يسوس الفاترتي كوفني بروت ديراتي من كفاكي ستنا صور باتي بدين كفايا تنقدين لكين فمجنا چيروتي رمني يادابو
Kun warra gammadeen kee guuteera cinaacha kee gooftaan siif kenneera. Siif galataa gooftaa koo siif galataa Yesuusee siif galataa. Sitani umrin waggaa darbee firii guddaa kennuuf harreeffam jalqabee wadaalaarra seentaan imanaan galfataa akkan daagatamne gooftaan siin gaafata siin gaafata. Akkasii mootummaas mula samaan gaashuma gadi gammachuun keessaniif
gooftaan filattanii ani keessa.